Ani Phaawulos fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus ta'uudhaaf kanaan waamame jedha. Ofiif haasa'u jira. Phaawulos ofiif barataa Yesuus of godhe. Ofiif gartee ani gartee barattoota isaa ajjeesee waldaa keessaa baasee fixuun tureef hin jedhe. Yesuus Phaawulos gartee barattoota qofa fixuu ture hin jenne. Barattoonni Yesuus Phaawulos nu fixuu ture hin jenne. Namtichi ofumaaf mul'anni ofiif nam mul'ate jedha. Sagalee ofiif hin dhagee jedha. Waa'uma hundaa'u dhara kootiin gartee kijiba kootiin gartee namootan gara gartee gooftaa yoo yaame maaliif hin yakkamaa taayyataa abbaatu jedha. Kijibee yoo dhufan maaltu isin galchee gara kiristaanummaa isin. Namnummaa dhufuudha malee jedha. Saniif isinirraa dhiisaa gara dubbii Yesuusitti deebina dura. Wangeela keessatti Yesuus waan jedhu ani gartee dhugaa ba'uun kan koon fudhatamtu jedha. Kan dhugaa naa ba'u tokkootu jira jedhe innis abbaa. Osoo Yesuus wangeela keessatti gartee caafame ani waaqa kan jedhu ta'e hin fudhatamtu. Maaliif jennaan dhugaa ba'uun kan koo hin fudhatamtu jedhe. Yoo Waaqayyoon akkuma gartee tokkicha gartee kan koo argadhe jedhe. Yesuus gartee ergamaa godheetiin erge jedhe. Waliigallee yoo Yesuus gartee ani waaqa kan jedhu illee hin fudhatamu. Waaqayyoon dura ergaan dura Waaqayyo abbaan isin jettan Yesuus waaqa jedhee fi ragaa ba'uu fi qaba. Lammaffaa Yesuus Kiristoos anu waaqa jedhee ragaa ba'uu qaba. Isin waan wangeela irra hin jirre nun lallabdanii akkamiin fudhan? Leeqa ustaad akkamiin fudhan waan wangeela irra hin jirre? Sillaaseedha jettanii tokko lama sadii jettaniiti tokko nuun jettan. Qalamni kun meeqa yoon jedhe qalamni kun tokko yoon isin hin jedhe kijiba moo dhuga ustaad? Hin fudhatamu ka. Qalamni kun takka lama sadii qalama tokko yoon isin hin jedhe hin fudhatamu. Kijibaadha. Quba lamaan kana yoon akkan ol qabee tokko yoon isin hin jedhe hin fudhatamtu. Kijibaan aan jettan kijibaan ta'anilleen. Waliigallee Yesuus Kiristoos waaqni tokko jedha isin a'aa jettan. Phaawulos fudhadhaa Yesuus obboleessa keenya dhiisaa yaa pheenxee yaa ortodoksii. Dhiisa. Phaawulos fudhadhaa. Phaawulos Yesuus hin beeku. Takkaa Yesuus Kiristoos guyya tokko maqaa Phaawulos jedhee hin beeku. Yesuus Kiristoos seexaana irra beeka Phaawulos irra. Seexaani Yesuus waliin ture bar. Seexaani Yesuus waliin ture. Phaawulos Yesuus waliin ture. Phaawulos namtichuma Phaawulos jaamu kanaa hin beeku. Phaawulos warra Yahudootaati miti. Barattoota Yesuusii miti. Phaawulos ergamaa qulqulluu jettan. Eenyutu ergamaa qulqulluu Phaawulos isiniin jedhe. Ani cubbuu gartee seexaana keessa jiru akkana na godha jedhaa bara. Eenyutu ergate? Biyya kamitti ergate Yesuus? Yesuus barattoota isaa ergachuu ture biyya lafaarra. Barattoota 12 ka dubartiilleen keessa hin jirre ka dhiirti bichaan keessa jirtu ergachuu ture. Mee biyya kami Phaawulos ergate? Oromiyaatti isiniif erge? Mee bakkuma Yesuus Phaawulosiin yaa gartee ergamaa konkoo yaa Phaawulos deemii cuuphi. Deemii wangeela lallabi. Deemii akkana godhi jedhe mee bakka takka fida. Dhiisaa jiran waan akkana. Hin loltan hin aartan amma gizeen argitan kana. Amma fugartee huccuu gurraatti isiniif uffanne amma. Diddanii miti. Maal goonare gadda isinitti haa taatu. Abumaas baga gaddeebine alhamdulillah deebine. Mee koota waan wangeela Yesuusdha. Ani dubbii Yesuusin isinin lallaba. Isin Phaawulos nan lallabdan akkam walii galla. Yesuus hin fudhattan. Yesuus anarraa bara anoo garraa miidha jedhe. Karaa inni dhuga barsiisa. Ani dhugicha isa Waaqayyo irraa dhageessinitti himee jira jedha. Dhugumaan isinin jedha jedha. Isin hin fudhattan dhugaa Yesuus. Hin fudhattan. Mee namni dhugaa Yesuus naan fudhadha jedhu isaa dhiira jedhan. Yoo ati wangeela Yesuus fudhatte ani kijibaadhaan isinin jedha. Mee dubbii Yesuus kiristaanii naan fudhadha jedhu boqonnaa takka qofaan sii dubbisa harka baasi. Naan dubbadha ka'ettan asirra jettan. Yoo ati bakkaan an dubbisan ani fakkeenyaaf amma gartee Abu Xalhaa yoon jedhe maqaan kee akkasuma Abu Xalhaa. Miti. Akkasuma. Ba u ta a la ha a Abu Xalhaa. Sirrumaan dubbisee mi? Sirriidha. Yoon Abu Xalhaa isin jedhen jettan mee naan dubbisaa boqonnaa takka boqonnaa san hojii dubbisanii dhuga moo sobaan hojii dubbisanii waanumaan an jedhu san mee haa jedhanii takkaan isin jettu. Koota inni dhiiraa kan dubartiidha. Koota boqonnaa takka qofaan isin gaafadha. Dubbiin Yesuus immoo dubbiin san dubbii dhugaati moo dharaati yoo isin kan fudhattan taate ani kijibaadhaan isin hin jedha koota. Hin jirta Yesuus sanyii jirta urjii jirta dubbii Yesuus naan fudhadha kan jedhu.
Ustaz akkam oolte? Nagaa no. Inni oolle amma naa bariite boo hirriba hin kee. Okay, rakkoon qabu. Dhiifama hafuura keessa galee hafuura Ameerikaa international hafuura keessa. Hafuura isa kam? Hafuuruma kami hafuurri lamaa jira? Hafuura jira moo simbira? Ayi. Hafuura adda addaa jira Ameerikaa kana. Hafuura biraadha yoo ta'e tole okay. Jiru. Akkamatti nagaan si haa ta'u dura? Tole siifis haa ta'u. Maatiin kee nagaa? Nagaadha kan kee akkam? Biyyi nagaa, hojiin nagaa? Hunduu nagaadha galata waaqayyo. Ilmaan keen keetoo? Ilmaan kan koos nagaa isaaniitiin dhalanne malee. San gaafa mere. Osoo iyyeessu hin deebine ilmaan siif haa kennu waaqayyo. Maaliif jette? Maarree guyyaan xumura maal baay'een osuma ilmaan hin horanne biyya lafaarra deemaa jira. Yaaddi kee sirriidha. No, maqaa biraan nama dirribaadha maqaan koo. Oh, dirriba. Ayyeedde. Bareedaadha. Dirriba pheenxeedhaa mi? Eeyyee. Eh? Dubbii Yesuus dubbate hin fudhattamu hin gatta. Dubbii Yesuus sirriitti hin fudhatamu. Hin fudhatta? Eeyyee. Eh? Eeyyee sirriitti. Okay. Ayyee wangeelessi bira ni jiraa? Wangeela baasuu hin danda'an akkuma qabu. Okay, wangeela nu baasetummaan. Hafuura kiyyaan kan keetiin dubbisime. Amma baasuun na rakkisa gaa bilbila hin ta'e jira waan ta'e. Ani baasee naan dubbisa ishii? Tole. Walii gallaa akkanumaa bara. Waa takka waliin dhabu. Maa afaan Oromoo naasaa jira afaan Oromoo mi? Ayyee sirriitti malee. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsuma 40 dubbisa. Okay. Wangeela kana naan irraanfadhee torbaan kana biraan turre nuuf olcha. Ofirraan butiin wangeelli dubbisa galee waaqayyooti waan ta'eef. Dubbisaayyee awwataleeyyee ishee. Okay. Yesuus siif waaqa moo nama? Waaqa malee. Siif waaqa ishee. Ayyee. Anaaf nama siif waaqa. Okay. Akkana jedha. Hin dhaga'amaa mi? Nagaama. Isaan hodhi isaanii nu biraa deeman uummanni hin deeminaa jiran warri jalaa fi gubbaattis taaptaap godhaatii dhaggeeffadha. Ishee. Hayyee akkana jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti ani dhugicha isa waaqayyoo irraa dhageessinitti meeraa jedha. Eenyu akkana jedhe? Yesuustu jedha. Eenyu irraa dhagee jedhe dhugicha? Abbaarraa. Waaqayyo abbaa. Abbaan jenne. Jechuun waaqayyo abbaadhaan hin jedhu jedhati. Ani dhugicha isa waaqayyoo irraa dhageessinitti meeraa jedha. Waan caafame kan ittiin daballu boqonnaa kanarratti. Miti? Eenyu irraa dhagee Yesuus dhugicha? Waaqayyo irraa jedha. Dhuga. Yesuus waaqa naan hin jenneeti? Sirriidha waaqa. Waaqayyoon kan kee waaqa irraa dhagaa? Haa ta'u itti fufiga. Haa ta'u miti dirribaa koo hin jennu akkana. Ustaas akkanaa gootu. Akkam godha? Jechuun akkaataa adeemsaati malee waan biraa miti. Gaaffii barbaadde na gaafadhu. Si gaafa jechuun walumaa barreeffama. Daqiiqaan alaadhuuti walitti samaraayis godhii waan gaafachuu barbaaddu hunda isaa walitti cuunfiti kun maalidha naan jedhii waan siin taane deebitee na gaafatta keessaa deebii koo keessaa siin taane taana. Akkasin jaalladha sababni isaa. Boqonnaa dubbisee fixeetiin boqonnaa irraa takka si gaafadha akkana jedha. Ani dhugicha isa waaqayyoo irraa dhageessinitti meeraa isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu Abrahaam akka kana hin hojjannee jedhe. Dubbii kana guutuu eenyu dubbate? Yesuus. Goobas. Ani jedhe Yesuus dhugicha isa waaqayyoo irraa dhagee isinitti meeraa jedhe. Yesuus ati waaqa naan jetteemi? Yesuus ani dubbii waaqayyoo irraa dhagahu qaama biraa irraa dhagahuun qabaa jedha. Dhuga moo soba? Sirriidha. Waaqayyoo irraa hin dhagaa jedha. Waaqayyoo qaba Yesuus. Dhuga moo soba? Walitti naaf uftee nama gaafatta ustaas koo. Akkami walitti uftee gaafadha? Akka nama siin jedhetti tokkoon akkasitti nan gaafatiniiti samaraayis godhii yaada ijoo kee na gaafadhu. Hayyee Yesuus waaqa ni qabu moo hin qabu? Okay itti fufi kanadhaa gaaffiin kee? Gaaffiin kiyya kana. Ni qaba hin qabu naan jedhi. Yesuus waaqa qabatu hin ta'in abbaa qaba.
abbaa waan jedhamudha jechuun waaqayyo Yesus abbaa waaqayyo ilma waaqayyo okay, Yesus waaqan qabu abbaa malee. Yesus waaqayyo inni jedhu kan inni yeroo baay'ee agarsiisu Amma waaqayyo Yesus angaafiin kiyya waan ta'e summarize godhina gaafa dheette. Yesus waaqani qabu moo qabu yennaan dirribaan Yesus waaqan qabu abba qabanaan jette. Naan sobi akkasuma itteemi. eeyyee Goobas Yesus abbaa malee waaqan qabuu miti. akka nama dual nature Yesus Kristos yoo jira miti ree ustaas dual nature kan jennu sun waaqayyo Yesus Kristos nama guutuu waaqa guutuudha la. Amma Yesus maali jedhee barsi gaafa hin jenne bar. Waan jedhe amma gaafiin bare salphaadha. Ati haadha manaa ni qabdaa yoon siin jedhe hin qabuu allaqe. Hanqasum. Deebi'e. Naan qabaa jette tan akkam qabdaa waan adda addaati gaafii iddoo cila seen. Waan jedhe Yesus tokkoffaa siif maali jennaan naaf waaqayyoodhaa naan jette. Yesus waaqa ni qabaa jennaan hin qabuu naan jette abbaa malee. Akkasa kaa dhumeemi. eeyyee Akkasa amante akkas naan jette. Dubbuma afaan kee irraa si gaafate. ishee kana irratti itti sii dabaleen gaafii itti fuftu. Ayyee. haa ta'u Yesus Kristos Yohaannis 8:40 kana irratti nama yookaan maan jedhee kan inni of ibse sun isa nuti namummaa guutuu Yesus Kristos waa'ee isaa kan haasofnu sanadha. Kun true humanity sanni namummaa isaa guutuu sanni qabu sana is a real person who has spoken the truth. Isa nama isuma dubbatu sanadha. Dhugaa sana isa dubbate nama ta'uu isaa kan agarsiisu isa kanadha. Kontekstii baay'eedhaan ilaalama waa'ee Yesus Kristos kan inni namni baay'ee nama confused ta'uu fi tokko waaqa guutuu nama guutuu ta'uu isaa beekuu lammata waaqayyo abbaa waaqayyo ilma waaqayyo hafuura qulqulluun konseptiin kun lamaan namaa galee jennaan wal jala nama jalaan rukutu wantichi. Tarii kanarratti yaada qabdu mee akkam naan galee. Ani boqonnaa kana waan jedhe amma waaqni waaqa ni qaba. Waaqni waaqa ni qaba jettee akka namaa taasaa jira. Waaqni waaqa ni qaba. Okay. Waaqni meeqa? Waaqni meeqa? Tokkodha waaqayyo. Waaqni tokkicha san waaqa akka isaanii qaba. Baay'ee bareedaadha. Waaqi tokkicha gaafa jennu akkamitti maaf dheeressita jechuun gaafii mana barumsaa gaafatan filannoo abaacaa hin filatta dhugamoo soba hin filatta bakka duwwaa guutiidha explain takkaa ibsi gaafiin afran kana kan baranne waan siin jedhe gaafii kallattii yoo gaafatan gartee yoo gaafii gaafatan Yesus Kiristoosin gaafii nama gaafatanii bar yaa barsiisaa jireenya bara baraa galuudhaaf maal haa godhu jennaan aan jenneen gartee akkami mootummaa waaqayyootti gallaa eenyutu galaa akkana jennaan abboomii tiisuma jedheen. So kallattumaan deebiseef Yesus waan jedhe Yesus eega waaqa taate Yesus malee waaqni biraan ni jira. Kana irratti siifan ibsa gaan amma tiriinitii wanta jedhamu. Waa'ee akkasiin hin jenne baleessoo. Dr. Abiyyi malee Itoophiyaa keessa Dr. Abiyyi malee muummeen ministeera biraan ni jira yoo jedhan maal jettaan? Abumaas akkasittiin ibsamuun kan waaqayyo akkas miti. Waaqayyo hafuuraam akkamitti animeet goonee akkamitti haasa'uu dandeenya. Hafuura jechuun maal jechuudha? Hafuura jechuun bar waaqayyo waan hin mul'anne tokko jechuudha bar waan hin argamne harkaan hin qaqqabatamne tokko jechuudha bar waan biraatii miti. Sirriidha garuu foon uffatee Yesus Kiristoos nama ta'ee nama haasa'uutti hin jiru. Kanarratti waan akka diyaagiraamii tokko si agarsiise. Mee akka islaamaatti waaqayyoon meeqa jedhe nagaa fudhu. Mee akka islaamaa nagaa fudhu anaas deebisa. Nagaa fudhu bakka bu'ii meeqa. Akka islaamaatti maalitti amantaa akka islaamaatti mee? Allah waaqayyo tokkotti naman. Waaqayyo tokkotti amanta. Allaan quraanatti namantu? Quraanatti namana dubbii rabbiiti jedheeti nama. Baay'ee bareedaadha. Quraanni uumaadha moo uumama? Dubbii isaati. Quraanni gartee waan waraqaadha waan uumamu miti. Dhaagaleera. Dubbiin isaa kun uumaadha moo uumama? Dubbiin isaa dubbii dubbatu. Naagaleera jecha rabbiiti miti quraanni. Dubbii isaati dubbii dubbatamu. Haa ta'u itti amantaa miti quraanatti. Itti namanaya. Uumaadha moo uumama quraanni? Quraanni maal uuma quraanni gartee uumaa. Waa'ee rabbiirra jirtanii ibsa ustaadha. Waa'ee rabbiirra jirtan. Natiin qeebar karaan deemuun wallaalee bar. Obboleessa kiyya gidduu Tiriinitii keessa nagalcha. Amma waaqayyo irratti haasoo jirtan obboleessa. Waa'ee uumaa fi uumaa irraa osoo hin taane qo'a yeroo takka. Mee akkana godhu jechuun amma yoon ibsa gartee Allah malee waaqni biraan ni jira. Allah biraan ni qaba.
Quraanni maalidha? Quraanni uumaadha moo Goota. uumaadha? Oyeeti deebi. Innoo Oyeeti deebi. waa meeqatti Asanitti amantaa? dhaabbadhu. Seerge dhaabbadhu tokkotti asiin jedhee bara akka deebitu. Amma si gaafadha. Yesuus waaqaami? Naa cufata. Ewa laal ustaada wanni isin jettaniif hin galleef gaafii na gaafadhu jennaan gaafii fakkaataa No, miliquu jira. Wallaahi hin beeka. Dhibbara dhibbatti miliqaa jira. jennaan inni waa'ee uumaa bira dhaqeechi mata duree biraa keessa seenee jechuudha. Na anumaatu bara mee firaatu hin dhiisee bara deemuu didee bara ammoo nuti waaqayyoo tokkicha malee waaqni biraa hin jiru obbo hin jiru tokkicha san malee hin jiru amma ni tokkicha kana Yesuus malee waaqni biraa ni jira jedhiimme siibi hin deebisu hin deebisu Jesus akkasumaami cal jedhee firraa sanyii mee sanyitti achi dabara firraa sanyii nagaan siif haa ta'u. Isiniif illee haa ta'u Jirtu jirra. akkoo barreessa keenya kana yoo tasgabboytatis nagaan waliin haasoo boqonnuma takka waan barreeffame qofaan gaafa waan jiru malee ani isin hin gaafadhu jedhan. Ani gaaffiin qaba malee gaaffii isinirraa fudhachuudhaaf illee numne baay'ee na gaafachaa turan Abbo Xalaan Faasilaa. Maal si gaafatan? Deebistee Gaaffii isaanii deebiseeraa feeyyee. fudhatanii Amma gaaffii kan koo fudhadhee nufe. maal fudhattee isaa? Choon isaan waan baay'ee haasofne amma gaaffii masin gaafachuu barbaade. Yesuus Kiristoos kun ni amantamni silaasatti. Akka wangeelaattis ergama akka quraanattis ergama jennee himan. Ayyee. Inni Yesuus kun yogguu biyya lafaarra ture amantiinsaa maal ture? Islaam. Islaama gaariidha. Nabii Muhammad immoo Yesuustu kanatu immoo dura gara biyya lafaarra dhufe. Yesuustu dura ture, Yesuus duraas Musee ture. Maal jettan? Yesuustu Nabi Muhammad dura ture, Yesuus duraas Museedhaatu ture hin jedhe. Waa'ee Musee mudoon taane Yesuusidhaa fi Muhammadii gaafadheetan inni. Maa hin turre jarri kun. Yesuus dura raajota meeqaa ture? Yesuus Kiristoosu gartee ergamoota raajota na dura seera raajota na dura diiguudhaaf hin dhufne jira. Raajii jechuun tokko isa singular plural raajota jechuun kumaataman. Yesuus itti dabalee gartee ani jedha humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Kalarirran sinii dhiifama. Abshira maatu. Ayyee. Qayyii nuti hin diimeessina. Wangeelli hundi bakka diimaan kun dubbii Yesuus jedhanii warri gartee wangeela baasee hundi itti walii galanii isaantu godhe. Okay, akkana jedha. Dubbiin qayyii boo. Dhiifama. Ayyee. Ayyee. Yoo kana booda yeroo sadiitti deebine hin dubbistu. Hin dhiifne boqonnaa biraa fidanna kana hin dhiisna. Didde boqonnaan kuni. Yesuus itti dabalee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akkaan dhageetti naan farada. Firdiin ani faradu qajeelaadho. Akkasuma miti, akkasuma jedhaa miti. Aanoo jedhe yaada koo duuka bu'uu hin barbaadu. Yaada isaan ergee duukaa ba'a jedha. Boqonnaa kanarraa maaltu sii gale shawa? Ittiin sii deebi'a qofa wangeela kiyyarraa hin baasa. Macaafa hin qaba bara. Appii. Akka jedhu Yesuus dhugumaan isinitti himaa ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha. Maaltu sii gale ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jechuun maal jechuun afaan Oromootitti? Namni hanqa kana afaan Oromoo kana beeku hin jiru? Yani wanna abbaa isaanii isa ajajeen alatti humna isaatiin gochuu hin danda'u. Okay, inni amma dhufaniiti Yesuus ani homaa gochuu hin danda'u jedhee kuni siif hin galu kuni namummaa isaatiini. Yesuus namummaa kiyyaani jedhee kun. Namummaa kan kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhe moo Yesuus walumaa galatti ani homaa gochuu hin danda'u jedhe. Lakki ani homaa gochuu hin danda'u de malee namummaa kootiin jedhee keessan galu. Akkana kanaaf ittiin dabalinaa jennaan. So Dhugumaan isiniin jedha namni anatti amanu waan ani jedhu hunduma isaa hin hojjeta. Ani gara abbaa waanan dhaquuf kan irraa kan caalu iyyuu hin hojjeta. Abbaan ilma
isaatii ulfina akka argatu waanuma isaa maqaa kootiin kadhatan ani nan raawwadha. Waanuma tokko isa maqaa kootiin yoo kadhatan ani nan raawwadha jedhee. Akkana irra sii deebi'a. Akka jedhu dhugumaan isiniin jedha dhuguma jechuun dubbii gajjabeessee ta'uu jedhanii dubbii gajjabeessuudha. Dhageeffadhu dhugumaan sitti mana dhaggeeffadhu armeente namaan jettu irra deddeebitee akkasii galtu maal natti himuu deemta akka ta'etuuf okay dubbiin kun Yesuustu jechuudha dhugumaan isiniin jedha namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe maal jedhe namni natti amanu waan ani hojjedhu hunda ni hojjeta. Kiristaanii hundi Yesuusitti amanne jedhaniimi? Ni amanne jedhu. Okay hojii Yesuus keessaa du'aa kaase bal'aa fayyise bishaan irra deeme dubartii laguun ji'a meeqa gartee irraa maal taatisan fayyise namni gogaa maal ta'e fayyise waan Yesuus namni natti amanu jedhe waan an hojjedhu hunduma ni hojjeta jedhe moo takka hojjeta jedhe hunduma ni hojjeta jedhe. Kiristaanni addunyaa namuma kiristaana barsiisa wangeelaawi daaqooni faarfattu namni biyya lafaarra jiru namni irraan du'u ni jira. Danjur. Kiristaanuma tokko argitee kan nama du'aa kaasu dhalattee biyya lafaa tanarra takka. Hin argine ammaatti garoon. Asi namni arginu waa fidu. Okay. Ati Yesuusitti amantee miifiifu? An ortodoksiin ture dura amanaan ture iyyeen. Ortodoksiinis bari Yesuus numa amanti. Sirriidha. Namni anatti amane jedhe wala islaaman jenne eenyu namni natti amane.